Wayi Kadiroon dukkaana irraa bitachuu jira. Qabaa ni qabna. Ka barbaadu jiru isa kana qabnee mana ishee kaasanitti deebifna. Laa kunoo dukkaana irraa bitachuu jira ni qabna. Kunoo hordoftoota daawwattoota keenya Kadiir beetii dukkaana irraa. Qabi qabi. Hordoftoota fi daawwattoota keenya akkuma laaltanii gartan kana baanee namni karaa karaa facaanee kaanis barbaadu jirra. Kadiir yaanee qabu yaana halkan kanaan amma zaatana wanni baanee yaanuuf Kadiir qabuu fi akkuma hanga gartee bakka inni jiru dhageenya jirra. Eega eeda beetii gartee nu dhaadataa isiniin qabsiisaa jechaa jira. Kanumaafuu isin hanga dhuma viidiyoo tanatti nu faana turaan isin jaa. Maaliif Kadiir qabuuf yaana har'a Kadiir akka goonu nu faana tura. Namni kaanis faca'ee karkaraan naannoo mana tokko jira jedhanii achi qabamu jira jedhanii ni qabna qabuuf yaana nu faana tura isin jaa. Har'a Kadiir qabneeti likkii galchina. Isaa kararraa maqee jira kararraa maqee jira. Kadiir dukkaanarraa bitachuu jira akkuma laaltanii gartan kana dukkaanarra jira ni Kadiir dukkaanarraa bitachuu jira laa kunoo dukkaanarraa bitachuu jira ni qabna. Kunoo hordoftoota fi daawwattoota keenya Kadiir beetii dukkaanarraa. Qabi qabi. Kadiir qabi qabi. Qabi moo qabi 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 qaba. Qabi. Qabi qabi qabi. Edachii bee edachii bee. Qabi qabi. Aboo qabiin sin jee gadi hin dhiisin. Gadi hin dhiisin gadi hin dhiisin fuunee yanaani. Qabi. Dhayi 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 qabi qabi. Hordoftoota daawwattoota keenya hunoon fiigeen nu harkaa bee fiigeen nu harkaa bee qabnee turre deebinee qabuu teenya Kadiir ni qabna alhamdulillah inshaallah guyya tokko qabuu teenya akka amma fiigee bee kanatti Kadiir gartee hunoo isumaa dukkaana irra jiru dukkaana irra dheeynee qabnee akkasitti nu harkaa fiigee baafatee qabuuf teenya Kadiir irraas boruus qabnee yoo nuti gartee hidhaa uummanni kaa'usan daran hin kaa'in arra nuu fi isa tokko arra fiigee baafatee taamma booda mee waan takka haa dubbatu waa'ee keenyaa achiin geessaa mana shakaatiin isin geessaa bakka saniin dhaqaa isin geessaa isaan tokko tokkotti hin beekaa nuti manaas jira jijjiirrannee jirra. Mirqaannee magaalaa tana keessa qabbanti gurra kan hunda na guuttatee dhufte jimaan amma irraa darbe mirqaana oowwa biraatiin. Abbuleen salaamaa haa osoo waan dhuleef. Salaamee. Ashamaa harka fuunni hordoftootaa fi daawwattoota keenya jira jirtu isiniin jecha ka baga jiraattan baga jiraannee walumaanuu har'a maal qabatanii dhuftan jechuun keessan hin oolamu. Akkuma quba qabdan magaalaa tana nutti hidhaniiti jarri nu barbaadu jira, magaalaa tana keessa nu barbaadu jira, bahanii nu barbaadu jiranii baarii bal'oodha, isaan hundi deemanii nu barbaadu jiranii, nutis akkasumatti barbaadu jirra. Nuti eega gartee eda Kadiir gabbeeti dhaadatee isiniin qabsiisaa, bakka isaan jiranitti isiniin qabsiisaa, jalaniin qabsiisaa, mana sheekaa kana hunda niin geessaa, ummata kana hunda Ammakkaa'ee fi Najjaashiis jechaa ture. Kanumaafuu nuti gaarra akkasumatti osoo barbaadu jirruuti barbaannee karaa karaa facaanee nama hedduudhaan karaa nama lama lama sadiin karaa karaa facaanee barbaannee har'a bakka Kadiir jiru sanitti agarree achitti bakka tana ganda kana jiraachuu dhageenyee xuxusaa dhageenyee mana san dhaynee mana san biraa hoggaa inni gabba'u gabbee dukkaana irraa waa bitachuu deemu agarree, hoggaa dukkaana irraa waa bitachuu dhaqe hunoo Kadiiras jireennaan akkasumatti deemee fiigee ammakkaa illeen kara biraatiin fakkaa biraatiin haaraa biraatiin barbaada biraatiin ganda biraa keessa barbaada kute Kadiir. Maaliif adda facaanee nama lama lama sadiitti? Namni nuti ni dhiifne kophaa kophaa wajji deemuu sanii, kopha kopha wajji deemuu san bakka takkatti yoo nyaadhamne tokko tokkorra hafu yoo gartee dubbiin nurra jabaatanii. Nama 100 oliin magaalaa tana keessa nu barbaadu jira. Nuti nama waa xiqqoo nam shan moo jaha nab lama fudheetiin anis gubbaa tanarra Maammadii fi gurbaa Maammad jennu sanii fi Balloodha. Balloodhaa fi kana qabneen. Baarsilaawuu baarsilaawuu. Baarsilaawuu achi taa'u jira. Maammadumaa fi Ballootti idaanannee yaana silaa akka keenyatti. Waraanni isaanii hedduudha waan ta'eef ammoo kanaaf daawwattoota keenya jarri osuma deemaniiti gartee namni tumsaa fi gartee nama qabu kun boodarra nama wantaa kana miidhuun oolu. Ani kanaan ati asiin deeman qubaan jeetti Kadiirii walitti dhufan Kadiir isaa wajjin nu dhaadachuu deema achii kana. Niin qabsiisa Kadiir wayii dhaadachuu qofa niin qabsiisaa jira kanaan qabsiisaa hidhaan keessa ture san keessa na dhiisanii ammakkaa ifaatutu achi keessa na dhiisee kan itti bilbilee gurbaa achi narraa gad dhiisaa jee narraa gad hin dhiifne ani jarri kun. Bakka tiyya sanaa dhaqanii akkasumatti qabamanii akka biyya achitti hidhamanii kaarabaatti kaanii haa tumamanii jee ammaas deebi'eetiin isin qabsiisaa jee namni nu qabsiisu hin jiru. Khadiirii bakka beeka bakka nuti galloos bakka nuti galloos mana sheekaatiin. Kanaaf Khadiir liphii akkami gartee Khadiir rabbi si qunnamsiise. Mana Akkamitti sheekaa akkas goote Khadiir? Qorannoo Akkam si jalaa utaale? Ati mana bira kuttee mireeqa ati mana bira kuttee ani mana kana jennaan mana san jala qalbiin tiyya tun Khadiir na beeyteetumaan. Khadiir utaaleeti duraa maarree jaaniiti himarreefu ijoolleen nutis qabasaasanii qabnaan ganda keessa ergannu. Isaa wajjiin nama hedduudhaatu Najjaashi wajjiin Khadiir reebaniiti Khadiir ni reebame jedhanii wili reebnee qabu teenyaa isa sanii isa san immoo Qabnee bara amma bara nuti qabneeti siin nu bira hin jirre malee. Hidhamuu qaba, nuti qabnee nam lamaa ayyaanaa hidhuu qabna, fiduu nuti qabna. Qabnee qacam goonee hogga qabnee qacam goonee deem jennee dhodhooynu gartee boksiin dhooynu gartee nu facaasee kanaa sun deemaami baaragee deema nu facaasee qote Khadiir nu facaasee qote. Amma immoo Khadiir nuti qabuudhaaf yoo nuti gartee sa'a 24 osoo hin ta'in Khadiir hin qabin nuti namaa miti. Ni qabna Khadiir firraa qabuu teenya. Amma immoo silaati gahee bar silaati gosa nu bira jiraattee bar. Bar hin hambifne Khadiir amma rifachiifte bar Khadiir amma wulii eega rifate nyaadhamee jira Khadiir nyaadhame. Khadiir akkana nu harkaa baafateeti qabneeti eega qabne dukkaana irraa wanna bitachuu deema baarageeti. Sa isee ati Khadiir mataa keetiin hin qabdu ati akka nama mataa keetiin hin qabdi waan si ta'a nama danuu sanuu jirtu kamii isin harkaa baafate. Way namni karaa facaafnee namuu ganda Aboo keessa ati asiin faayidaa seennee takka hin qabdu. Achiin seennee asiin seennee namni karaa kunnee nam lamaa naa fi mucaa tokko qofaatu wajji jira tokkichaan sana godhaynee qabnee. Dhaychalloo takkallee numan dhooyne duba. Dhadhooyne ka dhooyne. Duboo maaliif hin qabdanii? Deem jennaan deem. Sababa akkanaa kanaa jecha nurra nu laallata. Qacam gooteetuma laqaayxee fiduudhaan beekan. Waan. Laqaaynetti illee finna kaa'u. Yoo feete gaafa namticha akka goote godhe kan namtichi sun akkam jaa amma fiduu hin danda'u. Bar namtichi mucaan guddaan dubbii laaqaa jiru isaa bar. Hajara bakka nuti jirru hin danda'u. Ka iccitii keenya baase hunda isaa sin jechaan jiru ani. Eeqa. Khadiirii sin jechaan jiru. Khadiir. Khadiir kana dirqama qabnee naafeet immoo dirqama Khadiir kana deemnee qabnee. Khadiir qabnee hiinuu hidhuu qabna. Khadiir qabnee hidha darbinee. Adabamuu qaba Khadiir. Adabatee mana sheekaa darbinee. Maammadii balloodha. Nama kana hunda warra isaan duuba deemu kana hunda guutuu qabneeti mana sheekichaa darbinee hidhaa achi keenya adabatanii akka jiraatan goone. Keenya egaa nuti wanni isiniin jechuu qabnu jara kana Bor yeroo guutuu isaanii qabnee likkii barbaada galchina. Keenya qabaannaan jara kana akkuma guddaa isaanii goone goonee qabnuun dirqama keenya. Maaliif magaalaa tana keessa miseensa hedduu horatanii ijoolleen nu hojii turte hundi isaan bira turteeti isaanii hojii nutti as garagalaa jirti. Walleenuu nuti waan namticha keenyaan nu harka laaffate namtichaatu dalagaa dhiise. Namtichi Namtichi dhiifne moo? dalagaa dhaabe Najjaashii fi namtichinis dalagaa dhaabanii jiran. Kana bakka kanarra dhaabbatanii jarri akka hin dhiifne jiin silaadha dalagaa dhaabuu baattanii guyyaa duuraa bahar akka goone namticha guddaa silaa isaan kana wanta godhu nama namni addunyaan tun beeku akka goone qabnee wanta goone nagarre guyyaa dura babbaanetti amma osuma jeemanii jarri nu seexaraa jira antaniin si. Nun seexaran. Ati. Nun sii kararraa ati kararraa maqee. Dubbiin tun si dabarte. Asumaa. Haya osuma akkana ammallee Asumaa dhagaye wuxxifatta, ammallee akkanallee maarrallee Wuxxifanni kun sin baasu. Si qaban. Si qabanii. Namticha kanaan jabaadhu jiinii. Hoggu takkallee na dhageessaa achaan oliin cinqii teessan hin dadhabe. Jarri osoo deemuu laal osoo deemuu osoo deeman osoo deemaniiti an dubbii achi harkaatiin jira. Akka Maal agarta tana zayyanii? tana jee si himaan jiru. Maal agarta? Kiyyaafuu mataa kiyya kanaaf waan hin arkuun qaba. Ibsu taatteeti. Mataa kiyya kanaaf Lubbuun waan ibsu gurbaan akkasii si bilbilee si bilbilee lubbuun si baasaa maaliif si godhaa? Namtichummaan kun gaafa duraa hojiinsaa fuulduraa ati namicha jechaasuma ol. Namicha abdachuu dhiiftee miila dhooytee cabsitu yoo dhiira taate kadiiruma sana. Kadiir cabsuu miqaa qabneeti hiinee Adiida. jiru dudubatti hiineeti qabnee finnee isa gartee akka nu jara nu hin barbaanne goonaan siin jee Kadiir. Awwa meena dhageenya. Ni goona ammaas kaa dhagee ammaas ni goona Kadiir ni qabna. Ammaas qabuun keenya hin oolamu. Boru amma boru ganama qabna boru ganama itti bobbaanee. Arrumaa homaa si harkaa baafata. Arra akka itti baafate dhagee kaasiif arra akka itti baafate ni baarageemi namni baaragee hubadhu gaa mukatti fuudha lubbuu na baasanii jarri kun yoo na qaban lubbuu na baasanii mana sheettaa Amma na dhageessa. mana sheettaa na geessanii jee. Jaash laal amma hujii tana jabaadhu gurbaa. Hujii tana. Boru amma edana asirra fi mana keetti galtee. Namicha bira dhaqii hojii nu harkaan laaffattee nu seexaranii jiranii. Jarri nu seexare nu marsee jira. Manaas jala jijjiiran ni beektaanii. Mana jijjiirtus jarri laan akkana dhaabbatu jira akkanatti. Halkanii guyyaa nama. Maaliif teessaa nu dura jiru sheeticha kanaan? Ati gaa Dadhabnaan sheetichi kun baktiidhaan. Ati gaa dhiirtii hoggaa waa hojjettu. Hin tuqin jechaa jirtaa miti. Dhiirtii hoggaa waa hojjettu. Dhiirtii hoggaa an keessan jiru yoo sit dabarte keessan jiru. Jarris qabee. Itti mikaa duba nurraa itti mikaa. Kararraa maqin kaate karaa. Nama 100tu asiin kute numa jira. Gura asiin achi deema asiin 100 kute. Asiin 50. Ay boo isin akkam gootan gurbaa jechuu jiran. Qabaadha gurbaa kana ummata isaa hojii deemu kana hunda maaliif seexarreet? Ni dhagee ni seexarraa. Maal jaa namichi, maal jaa amma? Ni seexarraa iddoo kalee dheettee misaati. Kalee dhaqu namichi mugu jira naaf inni bar komitinsaan isa komadhu kana naa keessa harkeetti na hojii haasawaan jiru namichi. Haasawaan hojii. Jarri isheeticha biraatu qaba fakkaatti yoo mucaa garagalchaniiti Khadiir wanni Khadiir akkasii qabu malee Jabaatanii jiran. Garagalchanii gabbaasan. Bakka nuti jirru jarri nu beekanii jiran na fakkaatti. Bakka nuti jirru moo? Hin beekan tana. Beekan jarri sheeka keenya irra jaba harkateen. Bakka tana sodaatin gaa jarri kun. Harkatanii jiran sheeka. Jarri nu harkuun taane. Kana qofaa qaree isheen hedduudha. Jarri harkatee na fakkaatti. Hin harkan, hin sodaatin, atummaan garaa kee keessatti bucbuc hin jinni yoo garaa kee keessatti. Akkanuma yaanii duba kanatti milkaa'aa deemanii jarri kun akkanumatti ifumaan. Aboo nuti dhageessaa nuti Khadiir jala dalaynee akka eebbaamne. Yoo sheekan qabaanne akkam akkanatti akkana bakka hunda Bakka tana dhaabbatu. shakkiidha immoo bakka tana shakkii. Bakki tana shakkuu qabda. Jaarsaa gaafadhu bakka kana. Irra deebiitiin. Irra deebii gaafadhu ni jiraayi. Jarri kun akkamitti dandeettii kana harkatee? Maan gaafan? Ni gaafanna. Gaafadhu nurraa malee ammoo dubbiin jara kanaa booda akka nu hin qabne. An siime. Namticha kee kanaan jabaadhu. Namticha kanaan wajji haasoyi. Ati hojii haasoytu isa gisee. Hojii isaanii beektaa dhageetta namtichaa. Ani edaa hojii haasa'u namtichi finne dubbii isaaniitti dubbii isaanii ifitti fiddalinaa jechuun. Mana sodaatinaa siin jee miree Eeyyee. qabu. Waa takka sodaatinaadhaa. Jarri gartee naguma rabbiiti baba'ee fi fiigee mana deebi'a. Hin sodaatinaadhaa tokko gartee baarii fiifoo mana gala Jechuu malee jarri jabaachaa jira. Baarii fiifoo mana gala. Baarii fi baadhageessa akka jeetti. Lafarratti maaltu argamaa jira? Lafarratti. Lafarratti wanni argamaa jira. Takka hin jirtu. Ati Tolloon achiin kuta, asiin kuta, mana kee kana itti naannee taraa 100 itti naannoo jira mana kee kana. Mana kiyya. Manumaa kan agarree jenneen ijaarsa kana. Mana garaa. Jaarsaan naman agarre akka mana keenya hiitu seexareen jenneeni. Jaarsi nu gallakkisee jira. Si kanarraa maqe bakka ati kanarraa maqe nu gallakkise malee hojiin isaa deemaa jirtu. Hojiin isaa deemuu baar miilaan deemee bakka duraanii sana mana kan nuti dhiibne san gartee sanitti deebi'uun san. An faayidaa dhabuu isaarraa baroonni dubbii sanaa. Faayidaa dhabuu sarraa. Faayidaa takka hin agarreen. Ta duratti fi ta ammaa waladda. Ta duratti akka ta'e duni beektaa. Een hin beeka. San agarreetu gurba nama meeqa akkasi fannifne. Amma gaa kanaas akkas hin jenne dhageessaa boru ganama itti babbaanee waliin. Boru ganama Amma dhaqi. gurbaa si gadhiisan jettan. Boru ganama dhaqi magaalaan guututti nu marsite. Khadiir qabnaan dubbiin tun hundi hafte yaa gaa akkam goota kaje. Khadiir qabna mee Khadiir akkamii qabnaa mee. Khadiir qabuun sin dhibin. Khadiir khafiifa. Khadiir galgala makriba yaanee qabna makriba. Halkan makriba. Makriba inni. Galgala boruu deemu. Za'aa san za'aa inni gabba'uun beeka dhab. Khadiir ta Khadiir. Khadiir fuune. Ta Khadiir si dhibin jara. Khadiir fuunaan dubbiin tun jara jala hafte. Kaani boo jara kaani jara gurguddaadha kafitinaa nu kaa'u ta'u. Kanumaafuu jara kaan ni qabne.